Yaa Allah yaa Rahmaan siin jenna yoomumaa araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Yaa Allah yaa Rahmaan siin jenna yoomumaa araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin jalqabuuf shayxaanni darbamaa na duraa dabu. Namni waa dubbatu, namni waa katabuus maqaasaa yoon jedhiin bilisummaan qabu. Kana waan dhageenyeef jennee maqaa qaalee mindaa ulamaa'ee yaa jaliil kafaleef. ثم صلاة الله على خير الأنام كذا سلامه عليه بالدوام وآله وصحابته الأعزاء ومن تبعه إلى يوم الجزاء. يا رب أبا جزاء كني كان كيف فضلي من دا علمائي يا جليل كفلي. Hundumaa dursinee maqaa Rabbii jennee akka waltajjii keenya shayxaanin hirmaanne maqaa gooftaa guddaa dahoo taasifanne. Egaa sittaansine nabiyyi yaadanne salaataaf salaamaas irratti buufanne osoo bira yaane silaa kumatamne amma jihaa yaanne ol kaane gungumaa. Yaa Allah yaa Rahmaan araaramuu namaaf. Mata duree ergaa kootii naaf hubatte aalima islaamaati irra fuulleffate nama diinii kanaaf waa meeqa hojjate laalee hamma taate mee waa isiniif hima araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Bahar gaman ceene naannoo manaan dhufne ardima Arsii gubbaa baay'ee achiin fagaanne abbaa biyya naati namni xiyyeeffanne yaadachiisuu yaanne akka ilmi hin daganne daandii kalee irra yaane yaadachuun dirqama araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Yaa Allah yaa Rahmaan siin jenna yoomumaa araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Biyyi Arsii duraan haala hamaan ture shirkituu daraareetti buufate fire fuqraa murtii muree tolfatee geerare dallawa maree ijaaree ol naaqatee nama araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Ajaa'iban jettu waan namni hojjetu namuu makkasaarraa yoo waa barbaadatu waan Rabbiin malee namni hin dandeenye qabaatu kufee fi ka'ee fi warwaatee kadhatu rakkoof bal'oo isaa hundaafuu abdatu fageessee jabeessee hundaa ol sodaatu silaa tun hundumtuu Rabbiin qofaaf malee abadan hin taatu xiqqaattu guddattu mormee islaamummaan araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Dhagahaa yaa jamaa waan jedhe waamatu ayyoo moominaatoo na laali takkatu maaloo ilmoon dhabee akkanaa kennitu hodhuu siin gahadhee akkana badhaaftu hiyyoomne faa jecha durummaa gaafatu ofii barisheenuu lubbumaan jirtu. Duruu gaafa jirtu hin fayyanne homaa. Yaa Allah, yaa Rahmaan, araaramu lamaa. Kana yoon jedhummoo ishee tuquuf miti, baay'ee nama gaariidha akka dhageenyetti. Dur kaafira turte, amante Rabbitti. Isiin asallamnaa naare warri isiiti qabanii hidhanuu utubaa manaatitti ulaatti cufanii bobeessan irratti. Cichoomina isiitiif hammaata yaa jamaa, araarama kan kee nu kenniif oolamaa. Yaa Allah, yaa Rahmaan, siin jenne yoomumaa, araarama kan kee nu kenniif oolamaa. Araarama kan kee nu kenniif oolamaa. Gubatee dhumatee daaraa tahe manni, isheen homaan taane baatee nagumaane, isheen homaan taane baatee nagumaane. Raajii kana laalee ajaa'ibe namni, warrummaan isiitu kaakkaas hojjetanii dinqisiifatanii muslimoomani. Amantii dur jibbaan gaafas fudhatanii irraan turree malee yoosuu harca'anii. Durgaaf kiristaanaa jinni naannessanii, jarri sadiisnaanii abdii murreenni marsee hunda isaanii dachaafateetuma. Yaa Allah, yaa Rahmaan, araaramu lamaaf. Jarri muslimaa immoo warri yeroo sanaa karaa jaartiin sun argatte arginaan boharanii daangaa cabsayyaa manaa. Kitaabni hin baramne beekaa kamaa kana beekamaa dhabarree sun bara dukkana. Silaafuu ibsamuuf dukkanni ifaatu dirqama. Araarama kan kee nu kenne fuulama. Isii qofaa miti beekaa yaa ikhwaani, nama baay'ee jira akka Sheek Huseeni, isaan faanisii caalaa muudamanii. Cufti namaan beekaa dirree Sheek Huseeni beekamurraa Yuunaas korra galmeessani. Galmi addunyaan guutuun beektu Yuunaskooni as gahuunsaa kuni deeggarsa mootummaa. Araarama kan kee nu kenni fuulama. Taariikni Sheek Huseen akkuma dhageessanii aalima guddaadha jedhan qorattoonni. Waggoota dheeraadhaaf ilmi barsiisanii 6000 ol jedhan daaraasaan isaanii. Oromoo miti isaan Yamanii dhufanii, hattaa Soofu Mariis dhaloonni Yamanii barsiisaa turanii. Gaaf kaanii du'anii darasaan faca'uun dirqama taanaanii, salaam olidhaamuuf wali qabamanii, yoomolaa agarruu wal gaggaafatanii, waggaan moo ji'aanii marii gaggeessanii, ji'a akkana akkanaa dachaan waggaanii tana murteessanii ol ka'anii. Amma araarama kan kee nu kenne fuulama. Achirraa jalqabe isaan sababeeffate, bahaa dhihaa halqiin fardatti yaabbate. Suutuma jettee jettee dubbiin jijjiiramte, Sheek Huseen rakkadhee na baasiin galte. Mushrikni baay'ate, shirkiin babal'ate, darajaan Sheek Huseen hisaabumaa baate. Baaleen qofa seete, Arsiittis muudama. Araarama kan kee nu kenne fuulama. Yaa Allah, yaa Rahmaan, siin jenna yoomuma, araarama kan kee nu kenne fuulama. Yaa Allah, yaa Rahmaan, siin jenna. yoomuma araarama kan kee nu kenni fuulama araarama kan kee nu kenni fuulama. Bakkee takka maqaan Sakiinaa jedhaniin Sheek Huseentu taa'ee jedhanii kaakani. Ammas Jabal Muuriin Arbaa Googoo inni Jabal Nuur jechuudha jedhan yaanni isaanii. Achillee turanii jedhamee muudama araarama kan kee nu kenni fuulama. Ofii dhaqee laallee nan gaafadhe ani wanta raajii raajii natti himan jaarsonni dhagaa gubbaa iddoo Sheek Huseen taa'anii fotoo ka'ee hafee faanti miila isaanii maddaa barreessanii bakkeen kaatanii dhagaa gubbaa jira faanti gaangee isaanii iyyaafadheetanii maanguddootu hima araarama kan kee nu kenni fuulama sirrinnaaf hubadhaa hundumtuu yaa nama jinniin namaan sobuu isaan hin beekuma dhugaas yoo ka tahu maasha Allah karaama ofiin hin godhanne ka godheef rabbuma abadan gonkuma namni hin qabu homa araarama kan kee nu kenni fuulama. Jaartiif Sheek Huseeniin fakkeenyumaaf kaase nama baay'ee ture gidduu ilmaan arse wallaalaaf wallaalee baay'ee biyya doomse rabbiin dhiisee namni bani aadam faarse fuqraan goobee shirkii hiddasii jabeesse waliyyummaa himatee sobee fafakkeesse iddoo namni gaariin ture hunda faarsise dhagaa mukayyaase ummata muuchise lafa dukkaneesse shirkiin dachaa kumaan araarama kan kee nu kenni fuulama dukkanaa hin hafne addeessaan saaqame ifaa ifee ibsuu rabbiin nu tarjoome ifaa kana faarsuu qalbiin koo hajame dukkana reefisaan wahiif keessa deeme dukkanni beekamnaani ifni ka beekame tawhida himuu fi shirkii dursee hime yaaboo yaadadhaame ifaan kun eenyuma araarama kan kee nu kenni fuulama ammasiif himaati niyyaan nattas gori Shee Muhammad Siraaji nama faana khayri jannatul firdawsiin kenniif yaa jabbaari sababa isaanii saqameera hurriin yoos dukkana roobaa gabaabbate umriin xaaraniiti xaarii galgala ganama araarama kan kee nu kenni fuulama araarama kan kee nu kenni fuulama warra leenjisoo diigaa kaan isaanii warri kolooba beekamaa sanyii hin qabne ture sabaaf amantiifis hujan hojii gaarii warra eboon qolee qawwee minishire arsirra dabre Oromoo fuutole gurri arsirra dabre Oromoo fuutole gurri maal jettuu yaa jarri sobee moo dhuguma araarama kan kee nu kenni fuulama Sheek Muhammad Siraaji dhageettamoo duri kidmaa diin islaamaati irra fixan umri leenca nyaara kuula abbaa isnaayipari goota goota caaluu ka mul'isinnaare abbaa fedhen dhiiftuu fudhatte ka qabriin ahyaa nama gaarii maan turre hoggaa kuma araarama kan kee nu kenni fuulama. Isaan daa'imummaan tartiiba tolanii alima beekamaa irraa dhalatanii Sheek Abdallah Fiqii jedhaman jedhanii ammas ajaa'ibaa haati haadha isaanii alima guddoodha ilmi barsiisanii kitaaba gurguddaa qomumaan oofani duruu beekittaaree shee ashuu maqaanii raajii dhagaa kuni dubartiin aalimaa araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Ya Allah, Ya Rahman, siin jenna yoomumaa araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Seenaa har'aa kalee akkaan seenee tarii jaarraa tokko caalee tarkaanfate barri hin banne hafuurri urgaaya hangammaa araarama kan kee nu kenne fuulamaa. Abbaan manaa isaaniis Shee Alii maqaanii isaanis aalimaa ammas abbaan isaanii Shee Ashuu waa hedduu badhaase Rabbiin ilmisiis aalimaa abal mahaasinii sheeka sheekawwanii katabee seenaani Shee Muhammad Siraajiif eessuma tolanii walnaa qabsiifadhu dubbiin dagatini hizbii alaamanni tolee islaamummaan araarama kan kee nu kenni fuulamaa namni xiyyeeffanne dagaatiin na jalaa Sheek Muhammad Siraaji dhiira baashee mala akkuma warra isaanii gootummaan amala ifan labsan hukmii hadiisa rasuulaa ol'aantummaa rabbii barsiisanii haalaan rabbitu hundaa olii jalla wa ta'aalaa aqiidaa qulqulluu ol baasan ilaala lafti dur golgola aduun baatee amma araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Laaftuu kanan geenne bu'aa bahii qaba ijoollummaa isaanii ni maluu jalqaban bakka hunda jooranii ilmii walii qaban kidmaa ajaa'ibaa gumaachan aalamaaf yaa Allah yaa Rahmaan araaramuu lamaaf fanniin takka lafne kulli funaananii ulamoota baay'ee gidduu naanna'anii ergas da'waa waliin barsiisu seenani waggoota muraasaaf takka barsiisanii dhiisanii addaan kutaan yaada jijjiirani hawwii ilmiitirraa dhagay waan jedhanii na hafee hadiisaaf tafsiirul quraani baay'ee biyyan seenne fanniin kun yoosanii kan akka sababni falli hoomaaluma araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Ya Allah ya Rahman siin jenna yoomumaa araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Ya Allah ya Rahman siin jenna yoomumaa araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Araarama kan kee nu kennee fuulamaa. Bahar gama deemuuf irraa murteessanii karaa bu'uuf galaa gugguduunfatanii Su'uudiidhaan iyyaan itti qajeelanii deemanii deemanii biyyaa fagaatanii deemsa osoo addaan kutiin yoo daawwee seenanii aalima ilmii jabaa achitti argatanii bira gatta'anii darsii eegalanii hanga rabbiin fedheef achittis baranii booddee ol ka'anii. Niyyaa ture eegama. Araarama kan kee nu kenni fuulama. Ka'anii Su'uudii irraa fuulleeffatanii miiltoo isaanii waliin saahiba isaanii imalatti fufaan fagaatus karaanii garuu waan qadaraan ta'an yaadni isaanii Rabbituun feeneefi dadhaba yaalanii nama sheekaa tokko mari'atan ta'anii dawweedha isaanii caalima beekamaa araarama kan kee nu kenni fuulama jedheen yaa sheekotaa maal faan iyyaan keessaan jedhaniin niyyaan koo tafsiira hadiisaa cinaan hajjiif umraa si mana feesisa jedheen hubadheera yaada koo caqasa niyyaa Su'uudirraa Masritti deebisa achi amma bakkeen tafsiira hadiisaa jedhan yaada dansaa nan deema ammuma araarama kan kee nu kenni fuulama araarama kan kee nu kenni fuulama kaaba Itoophiyaatiin Tigraayin bu'anii ce'an bu'aa bayii Suudaanii seenanii magaalaa guddoo isaanii Kaartuum fullaanii dabranii magaalaa biraa qubatanii tarsiimoo deemsaatiif takka bubbuulanii ji'a tokko booddee karaa ofii seenanii karaa bubbulaatii deeman nam lamaanii kellaa waan dheessaniif imalli miiluma araarama kan kee nu kenni fuulama gammoojjii barahaa laaftoo waa qubataa guyyaa hanga asraa gaaddisa buufata asraa hanga ishaa'ii deemaa nuuf eeggata qalbii keessa shakkaa wayi qabamnaa laata laga Abbaay cinaa suutumaan marfata poolisa laallata kutaan keellaa gama araarama kan kee nu kenni fuulama. Ya Allah ya Rahman siin jenne yoomuma araarama kan kee nu kenni fuulama araarama kan kee nu kenni fuulama. Magaalaa Sudaan irraa hanga achi ba'anii deemsa miilaa torbee sadiitti fixanii gahan magaalaa Masrii ta maqaan Aswaani achirraa salaata asrii baaburaan deemanii hanga asrii guyyaa lamuu fiigee baaburrini magaalaa guddoo Masrii Kaayiroo duudanii Azhar Yuunivarsiitii karra dhaabatanii jedhaniin warrinis welcome yaa caalima araarama kan kee nu kenni fuulama. Jam'aan Oromiyaas baay'ee dheddoosanii duraan waan beekaniif simatan haalaani jalqaban barnoota waanuma argatanii ergasii deebi'an gara biyya isaanii isaan biyya keenyaan dacha'e jamaanii akkuma aadaa isaanii barsiisuun yoosuma araarama kan kee nu kenni fuulama. Makaanni guutame darsiin eegalame aqiidaa qulqulluu daawaan gaggeeffame shirkiin arrabsame tawxiinni faarfame fudhateerra baay'een gariin didus morme haa mormuu ka morme diiniin olaa nama araarama kan kee nu kenni fuulama. Shee Muhammad Siraajiin jaalate ummanni warra shirkii aarii madaa'e garaane bakka muudaa kulli gubbaa tolqaanii inumaa gariin faa silatii seenanii. Nurrumaa haa du'u sheeytichummaan kun, sanyimmaan isaatu namumaan ta'ine. Kana hunda baaranii daangaa jibbamaa, araarama kan kee nu kenni fuulamaa. Qocaasi muranii maal taata jennaani, Rabbi keessa jira gaafate gochaani. Eeyyin dhugaa isaati sirriidha gaafini, murtiin taatu yoo Rabbi murini. Sheekni da'waan dhiifne dheerate umriini, sanyiin isin jinne horaan daraaranii, ilmaan dura laale itti dhatummanne. Amriin tarahmaani namni bilaashuma, araarama kan kee nu kenni fuulama. Sheeknitti fufanii maaraan firoomanii, Muslima qofaami hattaa Kiristaanni. Sheekota yoo jedhaan lafaa ol ka'ani, osomaa namanne jaalaluma isaanii mul'isanii. Sheekni amala Islaamummaa, araarama kan kee nu kenni fuulama. Kan isaanii bara ajiiba kennamni, lafaa naman kuuku amalli isaanii, arjooma hojjannaan keessi waan hafanii, kumaatamaan subxii yoomaana bahanii, magriiba galgalaa homaa harkaan qabanii, kara bahee eegaa namni rakkataanii, bakkatti laaftu nyaatti jedhama silmiini. Akkasii muuminni gara lafa namaaf, araarama kan kee nu kenni fuulamaa. Ya Allah, Ya Rahman, siin jenna yoomuma, araarama kan kee nu kenni fuulamaa. Ya Allah, Ya Rahman, siin jenna yoomuma, araarama kan kee nu kenni fuulamaa. Araarama kan kee nu kenni fuulamaa. Taariikni baay'eedha gaariin tarkaanfadha, takka meerraan taruu gabaabsee dubbadha. Gaaf tokkoon taa'anii ganama bareeda, namni itti dhufe baay'ee rakkataadha. Muslimallee miti beek, Ortodoksiidha. Meemee qalbeeffadha, haajaan homaaluma, araarama kan kee nu kenni fuulama. Namtichi dubbate dhageettu waan jedhe: "Maaloo sheekota koo, maal taarakkadhe? Biyyi facaafate, an sanyii fitadhe, waan facaasuun dhabe, lafa immoo qotadhe, homaa ofi jibbaadhe, ijoolleen toota dhuma, araarama kan kee nu kenni fuulama." Asiif achiin jenne ofittas waamanii, homatti si fe'uu fidadhu jedhani, hodhuu facaafadhu, abshiirin dhayini, firummaaf amantiis wal biraan qabani. Akkasiin namoondaaf dhaabataa turani, haala akkasiisanii qabnaanu hoo amma, araarama kan kee nu kenni fuulama. Isaan diinii kanaaf baargama deemanii, iyyaa hojii Rabbii har'a fallaasanii, duniyaa barbaachaaf deemnaatifani. Waan kana laalame lakka dargaggoonni abbaa biraan qabu nu malee, diinkuni akka uf daganne deebine dukkanne. Haa eegamu hadiisni Rasuula aalamaa, araarama kan kee nu kenni fuulama, araarama kan kee nu kenni fuulama. Diinii. Ulamaa'iin isaaf of miidhanii, roorroodhaaf roorrisaa afoo dhaabatanii, itti beelahanii itti dheebotanii, jannatul firdawsii naa tahuuf galanni, nullee faana isaanii nu oofi yaa Rahmaan, araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Shee Muhammad Siraajii namni mana baaneef dukkana dur turees himne keessa deemne. Shee Muhammad Siraajii bare namni hin beeyne, haqa rabbiitirraa namaaf duuban jenne. Warri haqqii dhiibu isaan dhiibee nafne, isaan mufachiifnaan kaata qabrii seene. Karaamaa ulfaataa rabbi isaaniif kenne. Gooftaa si kadhanne, kenniif araarama, araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Kana caalan deemu, asittiin dhaabadha. Yooniif dogongoree afwii sin gaafadha. Namni dogoggoruun aadaa beekamaadha. Assalaamu alaikum, amaanaan jiraadha, nageenya argadha galgala ganama, araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Ya Allah, ya Rahman, sin jenna yoomuma, araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Ya Allah, ya Rahman, sin jenna yoomuma, araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Ya Allah, ya Rahman, sin jenna yoomuma, araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Araarama kan kee nu kenniif ulamaa. Araarama kan kee nu kenniif ulamaa.